Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam jirtu hordoftoota chaanalii keenya. Egaa viidiyoo guyyaa irraa keessatti Telegram akkaawuntii akkamitti siim kaardii tokko malee yookiin siimii osoo hin qabaatiin akka bannu isinitti agarsiisa jechuudha. Egaa wanta kana yoo goono barreeffama amma isinitti agarsiisu kana qofa achirratti barreessuudhaan miisejii tokko osoo isiniif hin ergin Telegram akkaawuntii akkamitti akka bantan isinitti agarsiisa. Hanga xumuraatti hamaan turaa isin jedha. Egaa akkuma beekamu namoonni hedduun keessan nagaafatanii turtanii appilikeeshiniiwwan garaagaraa kan akka teekist naawii fi teekist pilaasii yoo fayyadamnu miisejii nuuf erguu didee bilbila keenya irratti jettanii nagaafatanii. Egaa viidiyoo guyyaa irraa keessatti ammoo miisejii tokko osoo nuuf hin ergin barreeffama kana qofa itti galchuudhaan akkamitti akka bannu isinitti agarsiisa. Hanga xumuraatti nama toraa isin jedha. Namoonni chaanalii keenyaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatii keenyatti dabalamaa isin jedha. Mallattoo bilbilaa sana ol irra godhachuudhaan viidiyoowwan nuti yeroo gadhiifnu akka isin bira gahan isin jedha. Egaa gamas isin akka yoo isin dabarsu egaa Telegram guyyaa irraa kana Telegram appilikeeshinii kanaan bannee isinitti agarsiisa. Jalqaba irratti mi'a amma Telegramii kana keessa yoo seene Telegramii kun akkuma Telegramii biroo keessa normaalidha yookiin yeroo jalqaba keesseennu akkuma Telegramii kaawwanii lakkoofsa bilbilaa nu gaafata, lakkoofsa siimiidhaan banaa nuun jedha. Garuu har'aanu siimii tokko malee akkamitti akka bannu isinitti agarsiisa. Egaa akkuma keesseentanii akkuma argitan asitti lakkoofsa bilbilaa naaf galchaa isin jedha. Garuu nu lakkoofsa tokko malee waan bannuuf as keessaanii baanee jechuudha. Barreeffama asitti galchinu san bakka biraatti fidnee dhufne jechuudha. Jalqaba Telegram appilikeeshinii biroo isin barbaachisa yookiin fakkeenyaaf amaan Telegramii kana fayyadama. Telegramii kana keessa seeneetiniin egaa jalqaba barreeffama wanta Telegramii kanaaf banannu kan argachuudhaaf Telegramii biroo isin barbaachisa. Egaa iddoo sarchii kanarra seentaniitiin wanta nama barreessu kana barreessitanii jechuudha. Asirratti bootta faazar jettanii barreessitan. Egaa bootta faazar jettanii akkuma barreessitaniin isa jalqaba irratti isiniif dhufa isa mallattoo verifikeeshinii qabu kana jechuudha. Isa keessa seentaniitiin egaa akkuma keessantanii start isin gaafata yookiin start gootanii isin gaafata. Anama kan dura waan fayyadamee jiruuf mi'a amma asirraa yeroo tokko balleesseen haa ilaalu. Clear history godhee isin agarsiisu. Egaa jalqaba yoo keessantan waan akkana isin fide jechuudha. Amma jalqaba irraa haga xumuraa nafaana tura isin jedha. Egaa akkuma keessaniin start gootan jechuudha. Maaliif nu fayyadamuu jettan boottii kana fayyadamuudhaan Telegram boottii create gooneetiniin IP tokenii Telegram kanaatiin garasitti Telegram akkaawuntii fayyadamne jechuudha. Egaa isin wanta akkana qofa godhu kana nafaana na hordofaa isin jedha. Jalqaba as keessantanii Telegram irra seentanii bootta faazarii kana search gootaniitiin Telegram channel ko irra isiniif username isaa yoo feetan achi keessa akkuma seentaniin as bira dhuftaniitiin isa new bot jedhu kana tuqxan jechuudha. Isa boottii haaraa create gochuu waan jennuuf new bot kan jedhu kana akkuma tuqxaniin as biratti all right a new bot you are going to call it please choose a name of your bot jedha. Maqaa Telegram akkaawuntii keessanii san ittiin banachuu feetanii san asitti agarsiisan jechuudha. Egaa kun Telegram bootii waan birootii fayyadaan har'a Telegram akkaawuntii itti jijjiiruu waan fedheef asitti maqaa Telegramii banachuu ni feetan san galchan jechuudha. Yaa nama fakkeenyaaf maqaa koo haa galchu. Maqaa koo banachuu waan fedhuuf amma asirratti galcheen jira jechuudha. Kun maqaa kan koo galchee maqaa koo nan ergaa fi egaa akkuma argitanii maqaa koo akkuma ergitaniif username naaf ergaa isin jedha. Username yoo ergitan asitti xiqqoo isaa isinitti agarsiisuuf yaalee jireen example jedhee terrorist bot yookiin ammoo terrorist bot yookiin tetris gootanii space gootanii bot jettanii jechuudha. Egaa fakkeenya kanaan kennitanii fi mi'aan fakkeenyaaf asitti maqaa koo username yaa kennuu fi profaayilii Telegram akkaawuntii ofii jechuudha. Underscore gootaniitiin fakkeenyaaf asumatti galcheetiniin barreeffama kana itti haa galchu. Asitti ergasii akkana gootanii gooda bootti jechuu akka hin daganne xumurratti maqaa keessan galchitanii bootti jettanii usernameedha. Kun usernameedha. Ergasii ni ergitaniif jechuudha. Egaa kun username kun qabame isin jedhaa jira. Maqaa biroo galchitan mi'a asirratti galcheetiniin haa galchu. Mi'a akkanatti haa yaalu amma yeroo tokko. Dogongora naan jedhee jira garuu mi'a amma yeroo tokko mi'a akkanatti yeroo tokko nan yaala. Kana dura waan qabamee jiru username kun ammas kunis qabamee jira. Dhiifama yeroo tokko mi'a akkanatti maqaa kana galcheetiniin boottaa jedhoni
Waaw akkuma argitan username kana rafatee jira jechuudha. Amma username kana Abdullafiisa booteetanii search gootan Telegram irratti na argachuu dandeessan jechuudha yookiin username kana namni isin argee isin wajjin haasa'uu danda'a jechuudha. Isin keessan kan feetan itti galchitan username naaf ta'a jettan egaa akkuma galchitanii booda kinoo isa kana jechuudha bakka TME kana yoo tokko bootii isa kana create godhee jechuudha. Egaa yoo keessan tan waan akka yuun qabu kun Telegram bootidha username isaa isa kana jechuudha. Telegram bootti kan akkamitti gara akkaawuntii akka jijjiirreetanii nama wajjin haasa'uu ni dandeenyu isin agarsiisa jechuudha. Egaa asirratti IP token yookiin wanta kana asirraa copy godhachuudhaan wantoota hedduu kan ittiin gochuu dandeenyu isa ammas akka lakkoofsa bilbilaatti isa fayyadamnu san nuuf ergee jira jechuudha. Egaa mi'a as keessatti yeroo tokko mallattoo godhan isin agarsiisa akka hin dogongorre iddoo isa kana irratti jechuudha. Isa barreeffama foontiin isaa adda ta'ee jira jechuudha. Egaa isa kana si'a tokko yoo gartuqxanii jettan iddoo lakkoofsi HTTP IP jedhu kana si'a tokko yoo tuqxan copy isiniif ta'a jechuudha keyboard keessan irratti. Egaa wanta kana qofa gootan jechuudha. Telegramii kana bilbila nama biroorattis create gochuu dandeessanii ergasii as keessaa baatan wanta kana erga akkuma copy godhataniin as keessaa baatanii gama telegramii sanii deemtan jechuudha. Egaa wanti gootan tokko yoo hin jiru asirraa xumurtanii jirtu ergasii telegramii kanarra seentanii dhiifama. Telegramii amma haaraa amma siinii malee baduu inni san achi keessa deemtan jechuudha. Egaa telegramii sun isa kana eessa akka buufattan gama boodarra isinitti hima. Egaa as keessa seentanii ittiin akka hin dogongorre barreeffama san boot faazarii keessaa copy godhatanii dhuftan jechuudha. Ergasii asirratti amma paste gooneetiniin siinii malee akkamitti akka walitti agarsiisa. Egaa akkuma keessa seentaniin asirratti login with bot token kan jedhu kana jira jechuudha. Jala kanarratti login with bot token kan jedhu asirratti akkuma argitan lakkoofsa bilbilaa isin gaafata. Isin gad butanii jala kanarratti login with bot token jedhu kan jiru si'a tokko tuqxanii ergasii akkanatti yoo isin fide jedhe asirratti bakka barreeffama galchitan kanatti isa lakkoofsa reefisan sekondii lamaaf gad qabdan barreeffama kana ergasii paste kan jedhu gootan jechuudha. Egaa akkuma paste gootanii barreeffama kana qofa galchitan akkuma argitan lakkoofsa barreeffama baay'ee qabachuudhaaf manatti ulfaatudha. Copy godhatanii fiddan achi jechuudha. Egaa barreeffama kana qofa akkuma galchiniin asitti mallattoo xiyyaa kana isa tokko si'a tokko yoo tuqnu connection kiyya xiqqoo laafaa waan ta'eef egaa mallattoo qastii kana akkuma tuqxaniin akkuma argitan naaf banee jira miseejii naaf ergu jalqabee jira jechuudha. Gama sana dabarsaa jira. Waaw akkuma argitan haala baay'ee nama ajaa'ibuun gama telegiraamii fidee jira. Welcome to Telegram naaf jedhee jira. Egaa akkuma argitan amma kana Telegram akkaawuntii siimii tokko malee barreeffama kana qofa asirratti paste gochuudhaan banachuu danda'ee jira jechuudha. Egaa as keessa seentanii profaayilii keessa yoo seentan profaayiliinis isa reef achitti create goonisanii siitiin keessa seentanii yoo ilaaltanis egaa tokkuma waan kaan Telegram kan yeroo kan fayyadamnu garaagarummaa tokko iyyuu hin qabu. Kun siimii tokko malee kan banattanidha. Haala baay'ee salphaa ta'een siimii tokko malee kan akka kan isin bansiisuu danda'udha jechuudha. Egaa amma gamanumaan gama profaayilii akkaawuntii kennaaf akkamitti akka profaayilii asiin set profaayil footoo kan jedhu kana keessantanii akkuma profaayilii kamiitu asirratti galchachuu dandeessan yookiin profaayilii itti gochuu dandeessanii mi'a maan as keessaa fakkeenyaaf egaan profaayilii kana suuraa kana profaayil pikcharii godhachuu filadheen jira. Gasee mallattoo raayitii kana tuqxaniitiin akkuma telegiraamii kaanitti haalli keessa isaa akkuma argitan haala baay'ee nama ajaa'ibuun profaayiliin irratti nuuf ta'ee jira jechuudha. Egaa mee gara duubaa deemee luudhi naaf haa godhu. Dark mode ni qaba. Kun wanta akka keessaa yoo seentan telegiraamii kaaniin garaagarummaa tokko iyyuu hin qabu. Wantoota hedduu isa caala kan caalas qabu jira. Special features as keessa wantoota hedduu fayyadamuu dandeessanii egaa amma haala itti siimii maleedhaan banattan isinitti agarsiisuuf qofa waan dhufeen baay'ee gabaabsa jechuudha. Egaa akkuma argitan telegiraamii kanaan siimii tokko malee bannee jira jechuudha. Amma akkamitti akka namoota biroo wajjin haasa'uu dandeenyu kan isinitti agarsiisu ta'a. Mee amma fakkeenyaaf siitiin keessa seenneetiniin as keessa seenneetiniin akkuma beekamu osoo siimii kana wantaadhaan kan bannu ta'eeti siimiidhaan kan bannu asitti lakkoofsa bilbilaa nuuf fida. Asitti lakkoofsa bilbilaa wanta kan qabu profaayilii qofa jechuudha. Egaa haala baay'ee salphaatiin akkanatti create gochuu ni dandeessan jechuudha. Egaa amma namoota biroo wajjin akkamitti akka waliif barreessuu dandeenyu kan isinitti agarsiisu ta'a. Amma fakkeenyaaf telegiraamii kan irratti deebi'een username kana search godhee haa yaalu. Egaa gama telegiraamii kaanii deebi'ee akkaawuntii birootiin
telegiraamii kana wajjin haasa'ee kan isinitti agarsiisaa jechuudha. Asirra seenee telegiraamii kun profaayilii isa biraati kan siimii kan kombanadhe. Egaa asirra seeneetiin yuuzarneemii reefu kan telegiraamii sanii yookiin akkaawuntii sanii asirratti barreessee jechuudha. Egaa kun mi'a amma akkana ture reef akkuma argitan yuuzarneemii kan itti barreessu profaayilii isa kana naaf fide jechuudha. Egaa telegiraam akkuma argitan yoo keessa seentan akkuma telegiraamii isa biroo wata akka isiniif fidu waan akkana isiniif fida jechuudha. Yuuzarneemii isaatii fi maqaa isaa qofa isiniif fida. Egaa akkuma isin start mee amma haa jedhuuni. Egaa jalqaba start gochuun dirqama. Start godheetiniin asimee haa barreessuuf miseejii. Mee amma kana barreessin jira fakkeenyaaf assalaamu alaykum jedheen jira fakkeenyaaf. Assalaamu alaykum jedhee yoon ergee fi gama telegiraamii sanii adeemee akkaawuntii telegiraamii isa kanarratti banee waan jiruuf jechuudha. Gama telegiraamii kanaas deebi'een telegiraamii kanaan check isiniif godhee jechuudha. Akkuma argitan haala baay'ee nama ajaa'ibuun asitti miseejiin achi barreessee as bira naa dhufee jira jechuudha. Egaa anis asii deebisee fi waan fedhe wajjin haasa'uu ni danda'a jechuudha. Egaa waan baay'ee nama ajaa'ibuudha. Akkuma argitan start kan jedhee fi assalaamu alaykum kan naan jedhe sun ana bira dhufee jira jechuudha. Asiis mee amma anis xiqqoo haala itti fayyadama isaanaaf agarsiisaa jira. Mee asii achi haa deebisuu fi waalaikum salaam haa jedhuuni. Mee yoon deebisee ergeef akkuma argitan seenee fi jira jechuudha. Telegiraam yookiin profaayilii kan irratti akkaawuntiin kun telegiraam aappii kan irra jira. Akkuma argitan waalaikum salaam jedhee deebisee fi jira. Mee gama telegiraamii kaanii deebineetiniin check haa goonu jechuudha. Normaalii akkuma telegiraamii kaanii fayyadamtan jechuudhaan amma xiqqoo namoonni hedduun naaf isiniif hin galu isiniif gala jedheen yaada isiniif gala jedhee yaada. Egaa yoo tasa isin dhibe yookiin isa rakkisa jedheefin irra isiniif deebi'ee isiniif himee jira. Telegiraamii fayyadamtanii hin beektan jechuu osoo hin taane mee amma gama kanaa deebi'een yoon ilaalu akkuma profaayilii yookiin akkaawuntii biroo nama isa wajjin haasa'uutti jira jechuudha. Akkuma argitan waalaikum salaam jedhee naaf deebisee jira. Anis waan fedhe asii barreessuuf hin danda'a jechuudha. Egaa akkuma haala isinitti tolee waan feetan fayyadamtan jechuudha. Egaa mee amma gama telegiraamii kanaa deebinee wanta tokkoof isinitti agarsiisu. Egaa gama telegiraamii akkuma argitan irra isinitti mul'atuuf malee isinuu ni beektanii akkuma argitan haala baay'ee nama ajaa'ibuun akkaawuntii tokko malee waliin haasa'uutti jira. Egaa wanti biroonni asirratti isinitti agarsiisuu fedhu ammoo telegiraamii profaayilii yookiin lakkoofsa bilbilaa hin qabne kana fayyadamuudhaan guruppiiwwan hedduu garagaraa jooyin gooneetiniin fayyadamuus ni dandeenya jechuudha. Egaa wanta baay'ee isin ajaa'ibuudha. Isin baay'ee isin fayyada jedheen abdiin qaba. Mee fakkeenyaaf chaanaalii kana sarchaa godhu fakkeenyaaf telegiraam chaanaalii kan koo kan isa barnoota adda addaa kan yuutuubii malee dabalata irratti gad isiniif dhiisu jechuudha. Jooyin gochuu akka hin daganne namoonni hanga ammaa jooyin hin goone seentanii jooyin akka gootan isin gaafadha jechuudha. Egaa konnekshinii kiyya iizii waan ta'eef xiqqoo naaf jechaa hin jiru jechuudha. Egaa haala baay'ee nama ajaa'ibuun chaanaalii fi guruppiiwwan adda addaa jooyin gootanii fayyadamuu dandeessan jechuudha. Appilikeeshinii kana ammoo isa iddoon isin argattan telegiraam chaanala koo irratti isiniif fe'a. Telegiraam chaanaalii koo irraas buufachuu dandeessanii. Egaa pileestoor irra seentaniitiniin pileestoor irraas ni argattan jechuudha. Namoonni wantaas appistoor irraa ni argattanii aayifoon fayyadamtan jechuudha. Xumura isaatti jechuudha telegiraaf jettanii sarchii gootan. Egaa telegiraaf jettanii sarchii gootan giraaf messenger jedheetiin isiniif fida. Egaa xumura isaa PH dha. Telegiraaf jettanii sarchii gootan isa formaata jalqaba irratti isiniif dhufu kana. Egaa telegiraam akkuma isinitti hime telegiraam chaanala koo irraas dabalataan ni argattu. Ronoonni keenya guyyaa irraa isa kana ture. Hanga viidiyoo itti aanu walitti deemuutti nagaatti naaf tura isiniin jedha.
gaaffii feetanii fi wanta isin dhibee fi wanta isiniif galuu tokkoyyuu akka natti himuu hin daganne jechuudha. Wanti akka isiniif hojjedhu feetanii soo jiraate comment irratti na gaafadhaa. Viidiyoo kanas like gochuudhaan jabeessaa. Egaa sootuma soota chaanaaliin keenya kun nuuf deemaa jira, nuuf guddachaa jira jechuudha. Viidiyoo kanas share gochuudhaan na cinaa dhaabbadhaa isiniin jedha. Egaa hanga viidiyoo itti aanu walitti deemnutti nagaatti naaf turaa isiniin jedha.